Saree akka malee nama nyaatutu jira akkan. Saree kanaan nyaachifamuu deema. Manni murtiidhaa saree kanaan akka nyaadhamu itti murteesse nama kanatti. Sareen kun ciccireeti fuula namaa duratti isa nyaata. Nama gochaa kana raawwate. Yeroo gaabbaasii duratti deebisan. Amma beekee jira abbaa ta'us. Abbaan dalaa ta'us beekee jira. Yeroo saree kanaaf deebisan. Yaa mooticha naa jeen. Torban tokko qofa anaa fi saree kana. Walitti gadhiisi. Isa kana nan nyaachisinii jeen. Naa fayyame kan isa kunuunsuu jeen. Saree kana qabee kunuunsee gurbicha sidaa saree nyaachisan kun saree kana if barsiisee jaala godhate saree. Saree tana jaala godhatee miti. Guyyaa 10 jeeni bar. Gaafa guyyaan 10 ga'u na nyaachiftaa jeen sareen kee ana nyaatu. Sareen kun jaala godhatee osuma nyaata nyaachisuu saree kana. Ni dhiyaate. Murtiidhaaf akka sareen nyaachifamu guyyaa 10 boodaas. Mootichinis hayyameef. Guyyaa 10tti saree kunuunsee namtichi if barsiisee jira. Guyyaan 10 geenyaanis ammaas murtiin saree nyaachifamuudhaa kan dhaabbatuu miti itti ni dhiyaate jechuudha. Hoggaa sareen itti gallaqqifamu sareen isaa hojii taphatee gangalate. Sareen nyaadhu jennaan dide nyaachuu. Maali sababni hoggaa jiru yaa mootichana. Ani waggaa 7 guutuun si kunuunsee ati murtii sareetii nyaachifamuu natti ajajjee. Sareen kun guyyaa 10 qofaan kunuunsee na nyaachuu didee jeen. Ani waggaa 7 guutuu si kunuunseetiin badii tokkoof jecha saree na nyaachiftee lubbuuti jena balleessuu deemta. Sareen kun immoo guyyaa tokko qofaan kunuunsee torban tokko qofaan kunuunsee na nyaachuu didee jeen. Yeroo tana si himoo sareetu mootiidhaa jeen. Birgi saree kanaaf biyya faranjitti sareen nama akkamii olitti kabajamaadha. Mootiidha sareen biyya faranjitti. Mootiin tokkoffaan sareedha biyya faranjitti. Dubbiin isinii galteemma. Dubartiin lammaffaa mootiin lammaffaa dubartiidha. Laal. Biyya faranjitti. Dhiirri 5ffaadha moo maali? Lakkoofsa keessaa waan jiru natti hin fakkaatu. Hammeenya sarraa kan ka'e kana goote faranjiin dhiira. 0tti deebifte. Qolloftee lafa keesse. Akkasitti amma beekamee miti hayyee duuba yaalii ajjechaa tana maaliif narratti yaaltee jeen. Intalatee jaaladheetiin maaliin beekamte naan jennaan waan hin beekamuun dhabee suma jeesuudhaan beekamuudhaaf kana godhe jeenii barboo jaalala intalateetiitu kana na godhe. Balaw jee gaafaranjiin jaalalatti amanti. Meeqa jeen garte jaalala intalateetiitu kana na godhe jeen. Tola akka gadhiifamu ajaje garuu bulchiinsa kiyya keessa kan teenye ajajee intalateettis fudhadhu deemadhu jeen intalatiyyaas tola. Bulchiinsa biraa deem jennarraas bulchiinsa kana keessa.
Lalme gati jaalala qaba lalme. Eegan talati yaa jecha kana nagooti. Jaalala siitee jecha kana goote fudhadhuutti deemin. Tola akka gadhiifamu ajaje pirezidaantichi mootichi abbaan intalaa kun amma fudhatee biyya sanarraa godaani. Gara biyya Afrikaa dhufan. Yookaan gara biyya tokko godhanan. Amma osuma hojii deemanii ilma tokko waliin dhalan. Nu malaali. Amma ol fuudhan intalaas harkatee beekame intaltinis jaalatti. Akka inni jaalala raawwatu beeytee jirti. Qorumsa isii tokko dabree jira qorumsa jaalalaa. Maaliin beekamte jennaan lubbuu sii wareegee lubbuu ofii wareegee shugguti leenjii waraanaa fudhatee laalme. Aarsaa inni jaalalaaf kafalu. Godaanan ammas. Godaananii biyya tokko dhufanii dhukkubsatte eega ilmoo dhalan booda waliin. Qorichi sii dhabame qorichumaa fayyuu diddi. Mee qoricha kiyya siif himuu jetteen gaafa kaan. Eenaaf himii jeen. Burtukaana tokko yoon argadde niin fayyaa jetteen burtukaana moo firii tokko. Kan ammaan fidaa miti jee lafaa ka'e. Burtukaana gaafata biyya deemee gaafata burtukaanni hin jiru jedhin biyya tanatti hin biqilu. Burtukaana isaa hin argachuu danda'a haadha manaa kiyya tokkona ta'e. Hin jiru biyya tana amna guyyaa 40 imala guyyaa 40 deemtee burtukaana kana harkattaa jeniin. Amma burtukaana barbaadutti kee. Guyyaa 40 deemee burtukaana kana fidee fi dhufi. Amna guyyaa 40 miilaan deemee. Lal qorumsa jaalala siin jaaladha jechuun salphaadha. Jaalala san qorumsa siitii fi gatii jaalalaa kafaluun ulfaataadha. Jaalalti gatii barbaachifti. Isuma kanatti wal fufuudhanii bishaan faa walitti facaasaa farda faa waliin yaabbatanii bishaan faa waliin daakanii kanaa miti jaalala jechuun kuni waliin bashannana nama hundaa wajji waan gootudha kun. Ol fufuutee kana burfaa wal gootee namni keenya kana jaalala se'a. No. Akkan siimu kana laali fakkeenya. Torbaanuma tokkotti wal jaalanni jedhanii wal jala seenanii qooma jala wal bu'anii jaalala ka. Torbaanuma tokkotti bar. Way namni keenya wal jaalatu hin jiru Shaarukaanii fi Kaajelii. Titanic asumatti. Kaajelii fi Shaarukaan imimmaan nurraa fixanii barba. Aarsaa hedduudha qabaa bar jaalalli sun filima isa yoo ilaalte. Titanic yoo ilaalte aarsaa hedduu qabaa bar. Rose and Jack. Filmiin wanti si garsiisu aarsaa jaalalaati bar. Aarsaa dhiirri tokko dubartiin takka jaalalaaf kafaltuudha bar.
Burtukaana tokkoon hin fayyadamteen. Aarsaa jaalalaa akkatti kafalu laali. Burtukaana guyyaa 40 fi halkan 40 deemee fidee fi barba. Isummaan naaf fayyitu jee. Yeroo takkaati maaliin beekamteetti abbaa ajjeesisiifti. Aarsaa jaalalaa kafalchisiifti. Saree nyaachifti. Yeroo tokko immoo nan dhukkubsadhee burtukaanaan malee hin fayyu jetti. Keenya osoo ta'e gatee biraa deema. Walqunnamtii saalaatti godhee biraa deema. Fedhiin isaan guma walqunnamtii saalaati. Akkasitti burtukaana tokkoon hin fayyadnaan burtukaana fidee fi kanneef ni haate lafaa fayyite. Mucaan waliin dhalan kun burtukaana fuudhee gara alaa bahee ittiin taphata. Yeroo kana namni tokko dhufee burtukaana mucaa isaanii kana harkaa fuudha. Yeroo burtukaanicha kana harkaa fuudhu abbaa manaa intala tanaatiin abbaa mucaa kanaatiin walitti dhufa. Yeroo walitti dhufan burtukaana kana namticha na isaa fiddee jeen dhiigni isaa garagale. Burtukaana kana oyruutii yaa'iin fidee jeen. Anuu haati manaa kiyya dhukkubsatteetiin burtukaana fiduudhaaf guyyaa 40 deeme. Oyruun kan kee kun kamii ittiin dabalaa fi meen agarsiisee isaa fiddee burtukaana kanaa jennaan ushummaa tiyya biraa hin fidee jeenii bar. Jaartii tiyya tadhoo isaa. Jeetuma mataan isaa garagale ilaalla. Ablee fudhatee ajjeese. Osoo addan baafatin dubbii. Argitanii? Akkamatti burtukaana kiyyeessiin ushummaa nama kanaati jeetuma fuudhee haadha manaa ajjeese jechuudha. Egaa ajjeese booda burtukaana kiyyaa jee mucaa xiqqaan. Namticha tokko narraa fudhate hoggaa jiru fi ajjeese. Laal. Ergaa haadha manaa ajjeese booda beeke. Egaa si mucaa xiqqaan tiime. Of galaafate. I'm crying. Nimbo. I'm crying. Shit, love. I'll get this that show. Nama dhiba. Meeqa aarsaa kafalee meeqa aarsaa kafalanii finishingiin jaalalaa waggaa kana ta'u. Walumaa galatti wanni jechuu barbaanne. Hayyee jaalalli koflaan jalqabame boochaan xumurama. Kun madaa ciqilee jedhama. Madaan ciqilee ni fayyaa. Madaan ciqilee fayyitu. Filmii dhawanniin kaayee kun ammaan.
Madaachi qileeti. Gabaaf xiqqishuutti inni irraa kaa'e. Filmummaan afaan Oromoo kun diraamaan isaanii kun diraamuma gawwaati. Sirboonni keenyaas jechoota ciccimaadhaan gabbatoodhaa miti. Filmiin keenyaas yaadota jajjaboodhaan gabbatoodhaa miti. Jechi keenya xixiqqaadha walaloo keessatti illee. Ajendaaleen filmiin keenya irratti xiyyeeffatu waan xixiqqaadha. Kan nu gowwoomsuudha malee kan nu qaroomsuu miti. Kunoo dubbisuu hin danda'an addunyaan daawwatan waan ta'eef. Barumsaa fi muuxannoo irratti hin qaban. Akkanuma lafaa kaanii waan godhan. Galma hin qabnedha. Kanaaf laalime akkanatti si ilaale. Annin cinqama malee waan inni irraa baradhu hin qabu. Filmii afaan Oromootis sirba afaan Oromootillee. Saayikooloojii waan si miidhuudha. Waan gasti cabsuudha malee waan pozitiif saayikooloojii kee godhuu miti yeroo hunda boo'ichuma. Sirba warraa isatti kakaasi yeroo sirbitu qabda. Yeroo hundaa miti. Yeroo qaba. Seeraa fi adaba qaba. Lubbuu namaa waan gaagaatuuf. Qabsoo illee kanuma lubbuu ilmaan Oromoon balleessinu barba. Yeroo qabaa barba. Yeroo itti warraa isa kaafnu qabnaa barba. Iyyamee foonni ta'u hin jiru barba. Iskaayyoo barba. Yeroo warraa inu bar kaayyoon nu warraa isiisisaa bar hoggansan nu warraa isiisisaa bar. Yeroo warraa isa nu dhorkuutu jira bar kaayyoon. Hayyamaan malee sirba warraa isaa tokko gallakkisuu hin dandeessu barba. Seera qabsoo dabballeen dura ta'a baradhu. Miidiyaa gubbarratti iccitii qabsoosti sinaasayin eenyummaan kan keetu. Suuraa jajjabeetis dhohisi. Maal nuti maxxansu dadhabne waa hunda haasa'uu dadhabne maal? Ni beeytan hin beeynu jennaan maal beeynoo? Yeroo bitaa nu gaafate mirgatti himna nuti. Yeroo mirga nu gaafate bitaatti himna. Kanaaf I love you so much. Leave me with the guy. Leave me with the cover, leave me with. And TikTok if YouTube one jam kabo. Facebook in cover the Makayote, Facebook reticut. Jalate was on Tanya Sokia Barbadi Lufta than Takative. TikTok are the men of Nina Lalu.
YouTuber deemi maallaqaan harkadha deemi ilaalini. Go man. TikToker irra waliin dhufuuf akka namni lallaaluufi. Oromoon kiyyasuma dhufee na laala. Ka TikTokis wali qabamee dhufe. Maaliif ta dhugaa sanii dacha kannaaf gaa? Hundi asuma jala ta'a. Mataa oowwisanii mataa nyaatanii uummata. Tanuti haasofnuuf tanata mataa isaan qabbaneessitu nan qabanii. Nama mataa isaan qabbaneessuun qabanii dabballee isaaniiti kuni. Mataa qabbaneessaa qabsaawaadha. Gaafa nan du'ellee qabsaawwan keenya akkana nu jidduu taa'ee nu bohaarsaa kan dhukkubsate illeedha. Qufa'aatumaa qufaa isaatillee jecha. Ciiseetuma osuma dhukkubsatu gangalachaa nu bohaarsaa kadiiroon keenyaa jaanii dhaloonni itti na yaadata. Ka lubbuun jiru kunis maraata. Kan kiristaanaa kan musliimaa. Kadiiroon keenya ofii maraatee nu maraachaa. Jechaatuma oola jechuudha. An jaalalaan nama qabsiisa. Jaalalaan nama qabsiisa. Nama abdii kutatuu miti. Ana mala kiyyatti jaalalaan nama qabsiisa. Ififis jaalalaan qabamaadha waan ta'eef. Egaa baraan jiraadde ilmaan Oromooti hojii wal fakkaaddeetiin jiraadde. Jireenya kiyyaa fi jireenyi ilmaan Oromoo wal fakkaata. Yoo immoo wallisaa guddaa biyyaati beekadhu. Ilmaan Oromooti hojii gangaladhoose. Raadhaan beeka. Mee artistii kamtu xiqqaarraa hanga guddatti dhufee si boorsa kanan si boorsatti. Waa hunda siif hima. Yeroo ati amantii wal seente, yeroo siyaasaa wal seente, waa hunda keessatti si wajjin taa'ee waa hunda osii tolcha. Mee ilaalime. Anuma kanas si hojii gangalata. Jireenya kiyya si hojii wal fakkaata. Yoo beekamti tokkoon isaanatti hin dhiyaatu beekadhu. Yoo waan beekamtitti yoo naasee. Beekamtii rabbi naa kenne. Abbaan fedhetti hin dhiyaatu kaan ammas abbaan fedhe fuudhuu hin dandeenya kan hin dhiigaan fidee bara boo. Walli saamii baran qabsaawaa dabbaleessa kiyya. Maafre. Walliftoota kana qabsoon hin fide walliftootatti qabdu kana. Anatu fide. Hacaaluu keenya jalqabii hunda isaanii qabsoodhaan ka fide ana. Maal haasoo itaati. Itti dhadhaa waddee qabeenya kiyyatti dhume. Modeling garra Oromiyaa keessatti godhamuu fi maal jettu kana Oromiyaa keessatti namni tolcheena. Maal waan inni godhin qabame Oromiyaa keessatti. Gaazexeessitoota keewwatte kophaan jala kufa. Isaan kana qindeessu waanuu baan hin qindeessin tokkollee qabu. Nurraa'us saba fiitiif kanaan godhe janiin dubbatanii. Seenaat dubbata. Marrame haara. Nurraa'us waraana dila argitu kan akkanatti marroo jalqabii anatu gadi baase. Hayyoottan akkana tattaa'u dila kaarra miidiyaa gubbaa tattaa'e sitti haasa'u kana anatu gadi baase. Nuti isaan gabbaasuudha malee fi dhokotoodha. Isaan beeksisuudha malee fi beekamuun barbaannu. Ala zaytii kun.
Meela lama waa'ee jaalalaa haasawaa turre miti. Eessayi waa'ee Oromootti kutebe. Eekaa waan jaalalaa haasawaa turre miti. Eessaa dubbii Oromootti kunnebe. Gubanne. Gammanni akkam fayyuma. Ati waaqayyo banaa kadhattaa miti. Amen. Ittumaan jiraa warri. Mee amma dubbii Oromoo haasa'u jirra. Maaltu fuudhee taaniin nagalchee obboleeyyan kee. Waanuma takkaan haasa'u eenje.